Obbolota kun nagaan waaqayyo isiniif haa ta'u hunduma keessanii fi micoon asii walitti argitan kun Saudi Arabiyaa hojjetti erga biyyarraa baate waggaa 15dha. Mindaan ishiin ittiin hojjettullee birrii 600dha. Reebaa dabaddabaa hojjisiifachaa jiru. Dhalattuu Arsii Boqojjiiti. Maqaan ishii Galaanee Urgee Tolaa jedhamti. Abbaan ishii kiisillee deemee homaa gochuu hin dandeenye baay'ee iyyachaa ture. Amata baay'ee qabeenyaatti fixee dadhabee dhiisee jechuudha. Micoo kana adara keessan warroon afaan kiyya kana dhageessan ababaa biraan nagaa. Ababaa biraan nagaa. Adara keessan ababaa biraan abuugaa dursuኝ adara abuugaa dursuኝ እቺን የ15 ዓመት ነፃ ይሰራች ኤቴ አወጡልኝ አደራ አሁን እንደውም በህይወቱ ልትኖር አልቻለችም ልትሞት ነው አደራችሁ አቡጋ አድርሱኝ እምትሰሙ ቋንቋ ማለት ነው አደራ ሲንታተ ወደራ ዋቀዩ Egaa dhugaa dubbachuu fi hedduu takka nama gaddisiisaa maaliif jennaan waggaa 15 dhiisatoo hoggaan jiin shanuyyuu baay'ee ulfaataadha. Mucayyoon tuni akkuma beekamu ulaalan beektanii namni dhugaa dubbachuuf jaalatee miti ni beektu waan qoshaashaa kanaan kan isaan danazasiisanii yookiin immoo akka ishiin dubbanne taasisan malee bafusum namni fayyaa qabu tokko dhugaa dubbachuu fi indaam daa'imti xixiqqoonni kin akkuma argaa jirtan biyya Arabaa kan deemaa jirtu tunuyyuu ifal matti jechuudha amma ta'ettiin tattaafatti garuu mushin akkuma argaa jirtan qaamannoo guddoodha. Yaa ta'u malee immoo dhugaa dubbachuuf namni akkanaa kun indaam beektanii gadi jedheetu hin bulaaf natti hin fakkaatu waan suura irratti olaaltanii jechuudha garuu immoo ishii qorichatti godhanii danzasiisanii kan akkanatti danzastee zim jettee fi qarshii xiqqoodhaan dhugaa dubbachuuf 600 dhiisatoo qarshii kuma tokkoon iyyuu warra waggaa 15 beektanii humna ishii waaqayyoon dhugaa dubbachuuf hin gatini an akkanaa kana beektanii odoo sagalee ta'anii fi namoonni gurguddaan sagalee ta'anii fi mucayyoota akka takkaa lamaadhaan hanga waggaa 15 kanatti irraa fuudhuu danda'u jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuuf miila darbe ijoollee baay'eedhaaf kan akkanatti damuusa malee hojjisiisanii waggaa 3 waggaa 4 hojjisiisanii takkaa lamaadhaan imbaasiin Saawudii irraa fuudhee jechuudha qarshii takkaa lamaadhaan jechuudha. Na kanaafiyyuu namni baay'een odoo sheerii walii gootanii sagalee kana wal dhageessistanii namoota gurguddaa biraan dhiyeessanii fi beektanii sagalee warra sagalee ta'uu danda'u sagalee ni ta'anii fi mucayyoo tana dhugaa dubbachuuf achii baasanii takkaa lamaadhaan waggaa 15 qabeenya ishii humna ishii irraa fuudhuu danda'u jechuudha Araboota sanarraa. Kanaafiyyuu hundumti keessanuu sheerii walii godhaa warreen sagalee kana dhaggeeffatanii egaa dhugaa dubbachuu fi ጊዜ tokko nama guba nama dhukkubsa dhugaa dubbachuuf bakka ishii buutanii gaafa laaltanii anja takkaatu iyyuu damoosin kan ji'a takkaatu gaafa nurraa hir'attanii ammam nu guba bakka ishii buunee gaafa laalu waggaa 15 dhiisatoo ilmee daa'ima tokko jechuudha dhugaa dubbachuuf. Na akkasii waaqayyoon hunduma keenya bakka jirrutti nu haa eegu kanaafiyyuu gara seera qabeessanis warreen ganaa aaraa dhuftanii ijoolleen keenya beektanii gaafa waan ta'e jedhanii itti himanii hin dhaga'anii kanaafuu gara seera qabeessanis deemuun barbaachisaadha. Garuu amma seera godhatte jedhee yaada. Egaa namoonni ishii gargaaru odoo argamee mucayyoon tun takkaa lamaadhaan damuusa ishii takkaa lamaadhaan irra deebi'anii akka kennaniif ni taasisu jechuudha. Har'a seerri beektanii seerri haara nama bahee seera baay'ee das nama jedhudha bakka akka duraasanii humna kee dhabdee too boochi akka maajurii sanitti hin galtu jechuudha. Kanaafiyyuu odoo namoota gurguddaan akkasuma sagaleen isaanii dhaga'amu yeroo hundaa biraan ga'anii fi mucattiin tuni takkaa lamaadhaan humna ishee waggaa 15 dhugaa dubbachuuf ilmarraa fuudhamaaf jedheetan yaada. እንግዲህ waaqayyoon bakka jirtutti ishee eegu sammuu ishiitti isaa deebisuu fi ana kanatti qorichaan turjaajessitee immoo jaanjessitee wallachistee immoo rabbi mataa ishiimatti matuma ishiitti haa deebisu baay'ee takka nama dhukkuba dhugaa dubbachuuf hedduu takka na gaddisiistee maaliif nama waggaa 15 jechuun ilaala isaayyuu itti gitee dabaddaba'inte dhugaa dubbachuuf hedduu takka nama gaddisiisa mucayyoon beektanii barra hin gaddaati kan bakka amma ammaatti namni sagalee ta'ee hin jiru. Bakka namni ishiidhaaf sagalee ta'e hin jiru. Ishiin silkii waan hin qabneef ijoolleen gaafa dhaqanii
akkanatti bu'anii gadi dhiisuu jechuudha. Akkanatti mucayyoon tun akkana jedhanii too gara ani ijoolluma saniyyuu qoratanii achuma beektanii lookeeshinuma achi hojjetanii lookeeshinuma erga nama tokko irratti erganii anuma achiisa fidaa jechuudha. Kanuma mana isaanii san fida. Kanaafiyyuu akkasitti namoota rakkatan bira dhaabbachuu gaafa barbaadan namoota akkana mana sanitti rakkatan gaafa argitan nama biraatitti lookeeshiniitti dhaabbattanii lookeeshinuma mana sanii achi yoo ergitan qaxxitaa achuma geechaa jechuudha. Namni achi akkasitti irree war gargaaruu ni dandeessu isiniin jedha obboloota koo. Namoota akkasii akkamitti akka gargaartan yoo dhaabdan namoota isaan gargaaruu danda'anii achuma dhaabbatanii ijoolleen tokko lookeeshinii haala lookeeshinii illee ittiin erginu hin beeknu warreen jedhan hin jiru. Viidiyoo lammaffaa irratti isiniif hojjechuuf nan yaala. Akkaataa ittiin ergitanii isa sirrii jechuudha. Namoonni beektanii yaa dhugaadhaa biyya keenya keessatti waa'ee lookeeshinii hin beeku. Ijoolleen duraatti illee beekuu dandeessan amma garuu kanaafiyyuu isinillee warreen waa'ee kana hin beekne walirraa babbarachaa kanaaf walirraa babbarachaa deemuun dirqama. Egaa obboloota koo dhugaa dubbachuu fi baay'ee nama gaddisiisu beektanii mana ormaa keessatti gola ormaa keessatti humna fixannee beektanii waa lama jechuudha. Waa lama kan dhabne maaliif tokkoffaan qarshiitti hin gurre humna keenyatti hin gurre yoggaa kana hunda maatirraa turuun immoo baay'ee ulfaata jechuudha. Waan baay'ee takka gaddisiiste dhugaa dubbachuuf shii ilaalee baay'ee tokkoon gadde maaliif maatii ishee hanqa waggaa 15 kana hin argine bilbilleef damuusa ishii qarshii 600 ishii dhayyuu dhugaa dubbachuuf hin kennuuf yookaan hin kennaniifi jechuudha. Kun immoo akkanumatti kan bira jechuudha malee kan damuusan argattee hojjettuu miti jechuudha. Mucayyoon tun hedduu takka dhugaa dubbachuu fi namoota akkanaa immoo gargaaruudhaaf akkuma isiniin jedhee ijoolleen beektanii rakkina akkanaa keessa jiran amma mucattii wayitis beektanii madaamishii cuftee biyya biraa tasaafartee jedhanii mucayyoon tun dhugaa dubbachuuf wanti nyaatamu tokko mana keessa hin jiru jettee baay'ee asqaayya'amaa jirti jechuudha. Erga deemtee ji'a lama kanatti omtuyyuu waan nyaatamu mana keessa hin jiru ilaala. Waan dhugaa dubbachuu yookiin immoo fuudhanii bootatti hin deebisne yookiin immoo nama bira hin keenye mana duwwaatti dhiistee biraa deemti jechuudha. Mana duwwaatti dhiistee biraa deemti. Kanaafiyyuu dhugaa dubbachuuf hedduu takka na gaddisiiste. Maaliif namni tokko gaafa amma fakkeenyaaf namni sammuu qabu mana goggogaa keessatti dhiiseen deemu nama yookiin warra ollaa yookiin immoo firaashii yookiin immoo biirootti illee deebistee hin barbaanne jechuudha. Garuu immoo maaliif akka lubbuu namaatiin taphatan hin beeku. Akkuma beekamu miila darbee mucattiin Beeruutitti bishaan itti duute jedhanii isaan dhiisanii deemanii jedhan. Mucayyoon tun kophaa tarii kophaa ishee eenyuun jettu bishaan keessa bishaan itti dhaqxee duute. Garuu isaan immoo akka mana hin jirre wayiititti beektanii mana hin jiranii isheen bishaan akkamitti kophaa ishee deemtee bishaan daakuu deemti. Bishaan nuyi mana hin jirru jedhaniiti mucayyoon sun lubbuu ishee darbeetti jechuudha. Nuyi mana hin jirru jedhanii kan ofirraa deebisanidha. Inni akkasii sababii hin dhaban isaanii dhugaa hedduu takka baay'ee takka hin gadde jechuudha. Ijoolleen keenya waaqayyo bakka jirtanitti sinaa eegu sinaa tiksu kanaaf of hin dagatinaa. Namoota akkanaa rakkatan bukkee dhaabbachuu barbaadan immoo nama san bira yookiin mana san gaafa dhaqxanii akkasitti illee fayyadamtanii lookeeshinii illee ta'u iddoo san sirriitti eenyu jettanii qabattanii deemuu qabdu isin jedha turtii.